Isin een jenne nama biraa if keessa nan naqaa nuun jechu jiraa bar. Akkitti quban qaban ichi gadii bar. Oromoon Islaamuma beekan je. Islaamni Oromumattuu beekanii. Tanaafuu namni biraa isin wajji jiraatu nuun jee suniin isinii himuu kiyyaa bar. Oromoon Islaamuma. Islaamninis Oromoo. Kan kiristaanaatis keenya. Biyya wajji qabna. Ka amantii biyya wajji qabna. Obbolummaas wajji qabna. Obbolummaa bar amantiin obbolummaan dhorkitu. Kun amma Rabbiin hokaju akhaahum huudan akhaahum saalihan akhaahum shu'ayban uma ja'a. Nabiyyoota ummata obboleeyyaniitti ergine. Ummata obboleeyyaniitti ergine. Obboleessa dhalootaa baanaa beeka. Obboleessa imaanaatiimi. Suniifuu jarri kiristaanaa jarri waaqeeffataatis har'aas boruus keenya. Kasiimi amantiin ammoo nu adda jettanii barsila. Amantiin ammoo biitimmoo obbolummaan ammoo wani addaa qabnu jaartuma akkana laal kunoo. Hayamma isin akkaan jedhe. Ummata kana ka haqaan dura deemtanii gaggeessuulleen ganaa beeytanii. Ummata kana haqaan ka dura deemtanii mee ballama rabbii ja'a. ما استطعنا. Ee silattuu fattaqullaha mastaxa'tumi. Ummata kana haqaan qur'aanaan maal saboo? Xiqqishoo akka iyyitan fedhan achi gadi. Sagaluma kana fedhan. Sagaluma fedhan. Sagalee narraan harkatan kaanis yoo kana nyaata. Isin duratti kan najaa. Ah. Waa itti fagoo jirta. Dhagaya ummata kana qur'aanaan hadiisaan ka dura deemtanitti silattuu namuu dandeettii isaati fattaqullaha mastaxa'tumi kan dura deemtanitti ballama rabbiitii ja'a. ما استطعنا ballama rabbiiti. Dubbii akkaanan jeette as jaalaa. Quraana rabbiitiin. Quraana rabbiitiin. Hadiisaan. Hadiisaan. Haqaan. Haqaan. Islaaminaan. Islaaminaan. Kan hin dayne. Kan hin dayne. Katti hin dhawanne. Katti hin dhawanne. Ka dura deemnutti. Ka dura deemnutti. Ballama rabbi. Ballama rabbiiti. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Falillahi alhamd. Walillahi alhamd. Isinis ulamaa teenya tana Ulamaa teenya tana. waan isaan nuun ja'an Waan isaan nuun ja'an. diin irratti Diin irratti. karaa haqaatti Karaa haqaatti. kajala deemtanitti Kajala deemtanitti. ballama rabbiiti. Ballama rabbiiti. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Falillahi alhamd. Walillahi alhamd. Ammoo walitti isin haa itichu. Amiin. Ammoo gaaganaan bilcheessaa beeki. Walitti isin haa itichu. Amiin. Aannanii gurruu isin haa godhu. Amiin. Haadha abbaa isin haa godhu. Amiin. Ilmoo fi abbaa rabbi isin haa godhu. Amiin. Aannanii gurruu isin haa godhu. Amiin. Warra wajji nyaatu isin haa godhu. Amiin. Warra wal hin nyaanne rabbi isin haa godhu. Amiin. Warra wal nyaatu rabbi isin hin godhin. Amiin. Warra waa walit dhoyfatu. Walirraan dhoyfanne. Ee wal jala deemu. Rabbi isin haa godhu. Amiin. Muwaafaqaa rabbi isinii haa kennu. Amiin. Diin isinii haa ta'u. Amiin. Duniyaan isinii haa taatu. Amiin. Tan dhiiraa ta dhalaa rabbitti haa tolu. Amiin. Dhalaa keenyaas rabbi haa tolu. Amiin. Rabbi haa qajeelchu. Amiin. Rabbi haa qajeelchu. Amiin. Mana keessaan islaama haa taatu. Amiin. Bobbaan teessan islaama haa taatu. Amiin. Aadaa nama biraa warra amanu nun godhin. Amiin. Aaduma teenya akka amanu. Amiin. Diinuma keenya akka amanu. Amiin. Rabbi nu haa godhu. Amiin. Wal jala nu haa yaasu. Amiin. Alaa nu haa galchu. Amiin. Armattis bakka nu haa godhu. Amiin. Bakka teenyaa teenyuma nu haa godhu. Amiin. Balaa keessan dhabama haa godhu. Amiin. Haasida keessan dhabama haa godhu. Amiin. Warra walii hinaafu rabbi haa qajeelchu. Amiin. Warra walii hinaafu rabbi haa qajeelchu. Amiin. Yoon qajeelle immoo rabbi karaarraa haa maysu. Amiin. Aamiina aamiin. Amiin. Aamiina aamiin. Amiin. Aamiina aamiin. Amiin. Guddaan dura haa bulu. Amiin. Xiqqaan guddatee boodatti haa bulu. Amiin. Akka feenu nu haa ta'u. Amiin. Aamiina aamiin. Amiin. Diin nutti haa ta'u. Amiin. Duniyaan nutti haa taatu. Amiin. Duniyaan sheekni. Ummanni keenya ji'u ta ija hin qabne, ta gurra hin qabne, ta miila hin qabne isinitti haa taatu, isin bira haa teessu, abu torba haa teessu, 70 haa teessu, hamma jirtan haa teessu. Aamiina aamiin. Awwaaniin ji'u hin beeku, Rabbi isiniin haa ji'u. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. هيا أذانا. Hayyeegaa jazaakallah sheekh keenya. Allahu akbar. Takbiir. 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 Sheekh keenya Sheekh Musaa Su'aala, aalima keenya, Rabbiin umrii haa dheeressu. Sheekha keenya Rabbiin nu haa tursiisu. Kheyrii isaan nu haaman tana warra itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Sheekootiidhaan dhaabbatte tanallee dhaamsa sheekaa warra bakkaan gahu Rabbi nu haa godhu. Warra asii gartee beellama fuudhe kanas warra beellama bakkaan gahu Rabbi nu haa godhu. Sheekha keenya nu haa tursiisu. Ulamaa keenya Rabbi nu haa bulchu. Umurii isaanii nu haa dheeressu. Qadrii isaanii warra beeku Rabbi nu haa godhu. Warra dabrellee rahmata haa godhuuf. Tajirus umurii nu haa dheeressu. Jazaakumullah. Sheeyni gaama azaan ajeen jira. Dhaamsi biraan jira sheekh. Eh? Sheekotiin haa waliin maramu. Akkas godhi sheekh. Baay'ee mee haa isin harkani. Akka jennu sheekotii teenya tana mee haa waliin nuu maramtuu jaani. Maramaa walitti, maasha Allah. Kuno. Waliin marama. Aboona lillahi. Laki laki, dhiifama dhiifama. Eenyu? Aadaan dhimma sadan sadan hin geenye hin geenye. Hin geenye. Isheen hin geenye. Amma waa xiqqoo waa isinii goona. Saboota asirratti Magarsaa isin ni jiranii? Magarsaa isin ni jiranii? Waan reefun tana dubbatee qaba. Waan baallama gartee madarsaa saniif kan seene san fidee dhufe. Saniin silaa asirratti irraa fuudha jee yaade. Fuuteerra? Sikkannee? Fidi. Meeqa? Barsanii kunoo Magarsaa isiin kaga gaafa guyyaa sheeyni guyyaa dura gartee walitti nu yaamanii galma keessatti walitti eenye kuma gartee baallama seenee kanne kunoo. Rabbi isaa haa kannu. Rabbi isaa haa kannu. Jecha jecha Rabbi isaa haa kannu. Rabbi isaa haa kannu. Ta jiruu gaariidhaa jannataa Rabbi walitti haa dhaabuu fi ta gartee waan isa yaachisaa, waan isa garaa Rabbi irraa haa qabu. Ilmaan kana akka reefu dubbannetti ilmaan digirii qur'aanaa, digirii saayinsii, digirii teknooloojiitiin gartee guddatan Rabbi isaa haa godhu. Fayyaa gartee deema jannataa har'a mi'ootu Rabbiin faamilii isaa guutuuf Rabbi haa kennu jechuudha. Kunoo guutuu reefu kana waan dheengadda gartee baallama seenan san nu kennanii amma gabaabsinee Sheekh Abdulmaalikitu gartee gorsa gartee hangaa xiqqashoo waan inni nu gayu insha Allah nu godha an du'aa'ii godhee jintirraa isinii bu'a. Sheekhaara nu bareechitanii Rabbi isin haa bareechu. Rabbi fayyaan isin haa bareechu. Rabbi fayyaan isin haa bareechu. Cinqii fi sammuu teeysan akka dachiisa miti Rabbi adda haa fageessu. Aboo amiin jaa. Dhibdee fi qaama keessan akka dachiisa miti Rabbi adda haa fageessu. Dhibdee fi qaama keessan Rabbi adda haa fageessu. Hiyyummaa fi akkaawuntii Rabbi adda haa fageessu. Abbootii qabeenyaa Rabbi isin haa godhu. Abbootii imaanaa Rabbi isin haa godhu. Abbootii tokkummaa Rabbi isin haa godhu. Abbootii tokkummaa Rabbi isin haa godhu. Hawaasni Oromoo kabiraatu isinirra laallatee ka hinaafee akka keessan ta'u kan Rabbi haa godhu. Akka keessan kana ta'u Rabbi haa godhu. Rabbi darajaa isinitti haa godhu. Bultii keessan Rabbi isinii haa jabeessu. Warra bultiin duraa tuqamte Rabbi isinii haa tolchu. Warra bultiin duraa tuqamte Rabbi bultii isinii haa tolchu. Rabbi bultii isinii haa tolchu. Ta duraa tuqamte Rabbi bultii isin haa tolchu. Ilmaan keessanitti Rabbi isin haa deebisu. Ka fayyaan qabne ka himate hedduu jira. Rabbi isinirraa haa tuutu. Rabbi isinirraa haa tuutu. Qulushqulushii qaama keessa jirtu Rabbi isinirraa haa kaasu. Rabbi isinirraa haa tuutu. Rabbiin akka halkanii guyyaa jijjiirutti Rabbi isinirraa haa jijjiiru. Dhibdee gartee fayyatti Rabbi isinii haa jijjiiru. Dhibdee irraa illee isin haa eegu. Dhukkuba sadeen biyyi tun sodaattu kaansaraa fi dhiiga danfaatii fi maali sukkaraamee isinirraa haa qabu. Sadeenu isinirraa haa qabu. Sadeenu isinirraa haa qabu. Dhukkuba North Ameerikaan sodaatu sadii. Kaansaraa fi dhukkuba gartee sukkaraa dhiiga danfaa aboo Rabbi isinirraa haa qabu. Adda haa fageessu jenne ilaal. Dhibdee teessan. Abbaan Abdulaziz Bashaniin kanna waan isin jettan kanaaf gurra dhukkuba beekte abbaa Abdulaziz. Eenyuun beekee. Mee abbaan Abdulaziz mee kunoo as jiran 500 waan jettan kanaaf ammaan kana jee kunoo isa kana yaaboo dhageeytii gartee dibbee santu duraa tuqame ilaa irraa akka wofcoon na iyya jee ilaa ammaa jechuu amata meeqa yaaboo Rabbi irraa haa kaasu, Rabbi irraa haa kaasu, ol ka'i, Rabbi irraa haa kaasu. Gurra kasaa kana mee sheeni haa godhuuf gurraatu duraa tuqame. Bakkaan gahi, bakkaan gahi. Aboo Rabbi irraa haa kaasu. Gurra isaa saafii Rabbi haa godhu. Dhageettii isaa saafii Rabbi haa godhu. Halkan kana akkana bula obboleessa keessan kun. Halkan kun akkana bula wallaahi. Akkana waan addaa keessaa dibbee duraa tuqe gartee doktorrii dhageetti. Aboo Rabbi irraa haa kaasu. Aboo doktorrii eenyu? Doktorrii eenyu? Edanumatti gartee milikkata nu haa agarsiisu. Yaa Rabbi edanuu milikkata nu garsiisi. Gurra isaa kana yaa Rabbi caafi. Yaa Rabbi gurra haaree kanniif. Gurra gartee akka gurra ijoollee Rabbi isaa haa godhu. Aboo Rabbiin gartee hirriba bareedaa Rabbi isaa haa kannu. Wallaahi alaalanaa jira halkan akkanatti hin rafu jechuudha, akkanuma jira jechuudha. Wahiin mataa kana keessaa iyya. Aboo Rabbi haa aafiyu. Rabbi irraa haa xuuxu. Rabbi gartee ifii lahaamaa haa godhu. Rabbi irraa haa maragu. Waan tuqamte san Rabbi irraa haa maragu. Qarshii 500 kanne sadaqatun tudfi'ul balaa wa taftahu abwaabil khayr Rabbi si haa godhu. Sadaqaa tanaan balaa kana Rabbi sirraa haa dhaamsu. Aboo sirraa haa dhaamsu. Ejanumatti Rabbi sirraa haa kaasu. اللهم فرج همه واكشف دره، اللهم انزل عليه الشفاء والعافية، اللهم اكشف دره وفرج كربته. يا الله nuti dilaawaadha gurbaa kana yaa Rabbi nu gargaari. Obboleessa keenya kana nu gargaari. Yaa Rabbi obboleessa keenya kana nu gargaari. Yaa Rabbi gammachiisi. Yaa Rabbi gammachiisi. Yaa Rabbi gammachiisi. Yaa Rabbi gammachiisi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gara gorsaatti isin dabarsina insha Allah. Saji. بسم الله، الحمد لله رب العالمين. Obboleen kiyya, gorsiin hafne ni dhume bar. Dubbii hafeef anaa hafeef hin dubbatanii jedhan yoo dubbiin hafte malee. Ammoo ni'imaa takkaan isin yaadachiisa. Ni'imaa nutti dhabnee nu keessaa badde sababa irraa caalimni keenya kun dhufeen wallaahi ni deebiti jeetiin abdii guddoo qabaachaa ture, akkasumarra Rabbi nuu fidi. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Dhukkuba muslimaatu nu seene. Dabba ilaykum addaa'ul umamu alladhiina min qablikum je Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Dhukkuba ummata amma duraa fixe tokko chorroqee isin seene je. Dhukkubni sun wal jibbuudhaa fi hisdii wali godhuu fi isii kana je isa kana je. Dhukkubni chorroqee isin seene kun nu keessa tureemi hin turre? Ni tureemi. Ani wanni hin dhaammatuu fedhu, arra caalimni kun nu dura taa'ee harka isa dura ol qabnee kijibuun ni taate. Amma guyyaa akiraallee isa dura fidanii nu qaaneessan. Itti ni deebina? Hin deebinu. Rabbi keenya haa sodaannu. Ammoo obboleessi obboleessaaf jabeenya moo xiqqeenya? Yoo wal bira dhaabbanne bareenna moo yoo adda dhaabbanne bareenna? Hagam fokkotaa turre amma ganda kana keessa ni beeytanii. Akkam fokkonna? Namni mana tokko jaaru citaa wal isaan weettu abbootiin teenya. Waan hin fakkaanne. Fakkeessuu geenye, waan hin fakkaanne fakkeessuu geenye. Keessattuu yaa Allah, wallahi maqaa namaa kanaa hin arrabsu, ganda inni irraa dhufe keessaa dhufnee achii dhufnee asitti garuu Rabbi nu sattare arra. Wallaahi dhugatti dhaabbadha, Rabbii keessan sodaadha. Obboleeyyan kiyya, dubbiin tun kasaaraarraan nu geesse. Arra Shee Muusaa su'aalaa osoon dubbatin dubbii tana fixe. Meeqaa dubbatee illee dadhabi. Rabbiin nu haa araaramu. Garuu akkuma arra dhiifama walii goone kanatti Rabbiin keenya dhiifama nu haa godhu. Badii nu keessatti turte tana garuu hawaasni ballama sheekaa seentan akka hin daganne, hayyuun jaarsi ulamaan haawwan mee harka wal qabannee yaaboo duniyaa tan hagam turra. Mee obboleeyyan keenya meeqaatu kan nurra dheengadda Badiriin kan mana wanni keessaa fuunee awwaalle, jiruun isaa tun akka nurra jijjiiramtuu taate biyya tana keessa beeytanii nu ol kat namni sun qabxii qabu akka nu ol waan nuti irra afaan nuti itti rakkannee waan nuti itti irra gahuu dandeenye irra gahee ture. Ammoo maal fuudhame? Du'aa reefkisaa fuudhame, kaayoo isaa guutuu muramtee ta akhiraa baateef. Nuti eenyuun nu beeksisi? Ara Rabbiin nu rahmatuu. Mee waan takka arra osoo inni akkanuma dhufe sossobneetuma masjiida irraas qaqqabne, akka keenya sun kaan irraas oofne. Har'a muhaadaraa wayi tataqwaati maal irraa dheen, warri gamanaatis achi ansaaree maal irraa dheen. Wallaahi, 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 aafaata guddaa nu seene. Akkas goonee har'a osoo hin galin ji'a Shaabaanaa kana keessa dalagaan amataa hundi ol baati jedha Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Nama hunda Rabbiin dhiifama godhaaf jan, nama lama malee. Mushrikin silaa waan araaramamuuf ni qaba, hin qabu inni bar mushrika. Muslima kana dalagaan isaa achi dheeyxee aboo jarri kun galmeen amataa guutuun Shaabaana kana keessa dhiyaataa jira. Hoggaa dheqee warra kana isaan walii galteen qabani wali jiranii jara lamaan deebisaa jedhaniin jechuu hojii isaanii. Warra kana dharaaramuuf galmee isaanii ilaalu jee Rabbiin dida jedha. Arra galmeen teenya osoo ol hin bahin tana nuu fixuun milkiin Rabbiin nu fedhe. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Ammallee nuti ummata safuu qabu, ummata kabajaa qabu, ummata eenyu dubbii tana dubbatee beeku. Nuti abbootiin teenya akkana turte, biyyattis akkana turre. Dubbii eenyu keessa dhaqee fixe jaan maqaa namaa kanaa eeggadha. Arrarraa qabnee arraba keenya walirraa tiisinee aananii gurruudha. An dubbuma tanaan na rakke. Guyyaa sheekni dhufe irra deddeebi'e galeetiin ciise dukkana keessa. Wallaahi nam tokko na bira hin jiru. Kullii nama magaalaa tana jiruu dhiifama godhe. Yaa Rabbi, ati raga'amii jee Rabbitti hime. Halkan akkasuma na keessaa baate. Amma dur na keessaan baatu beekadha, na keessa ta'aa turte. Rabbii keenya haa sodaannu, obbolummaan tun jabduu haa beeynu. Obbolummaan jaarmaya jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Akkana walit diree fashabbaka beeyna asaabii qubasaa akkana walit direeti yashuddu ba'duhum ba'dan jee. Lakkii nuti nu laaffisaa jechuu jirra bara. Warrichii sun nu laaffisaa, warruma keenya malee warri kaan wayii jira. Akkana turre, ilmaanumaan abbaa tokko. Eeybii manguddoon caalimni waan akkanaa nama dhaga'u eeybiidha. Sheekni keenya illee biyyattiin akka nu galle haa nu sattaru. Sheekni bar je'ee barga. Sheekni bar akki je'e. Aruusni mana jira. Ala jira. Rabbumaan namarraa haqa, Rabbi nurraa haa haqu. Rabbi nurraa haa haqu. Garuu haa wal gargaarru. Garuu haa rahmata ifiif goonu, lubbuma teenyaaf haa rahmata goonu. Namu mee qabrii kopha ciifnaa, namuu rahmata haa lubbuu teenyaaf goonu. Wallaahi dhukkubni kun dhukkubni laafaan asin dhufne, dhukkuba kana irratti jennee haa dhabamsiifnu. Kanaaf namni namaan nama obboleessaan bareeda, obboleettiin bareeda, nama wal qabu. Ambiti sodaatti. Nama wal qabuutu yoo walii galan alaa galan. Alaa galuu wanni nu dadhabsiise wal qabeenya dhaba. Makiinaa takka kiyaa, makiinaa kiyaadha. CNJ 1192 kaasaa jira. Akkasi. Tabiraallee U 31 577. Akkas yaa obboleeyyan kiyya, wallaahi an irra deebi'ee dhiifama isinii godhe naani gootani. Sheeka warra isiniin jettan gaa. Dhiifama isinii godheen jaa. Duriin isinii dhiise, wallaahi osoo isin quban qabneen isinii dhiise. Rabbi sheeka warra tokko irraa nu haa baasu. Teenyattuu nu faffacaasanii ganna meeqaa ala waliin turre, diinni nu faffacaasee gooro gooroon nu baasee garaa duyda nu godhee numatti fayyadame. Nuti arra deebinee yaa bood amantiinis gaafa faffacaane banne moo hin banne? Banne beekadha, wallaahi banne beekadha. Kanaaf ilmaan keenya kana akka ijoolleen teenya warrachiisuun hin jenne haa goonu. Wallaahi rabbi rahmata isinii haa godhu. Alaamana rabbi isin haa qajeelchu. Akka nu gammachiiftan kan rabbi isin haa gammachiisu. Fuulli arra bareede gaa arra booda rabbi nu haa bareechu. Ol ka'e gaa hoo. Haya. Ee wallah. Ee. Naam. Hin qabu. Abbaa fedhe sheekaa miti aalimaa hin qabu, abbuma fedhe yoo ta'e miti kan uummata Oromoo keessa hin takka jirutti. Namichi dubbii Sheekh Muusaa irra kana qolle kana laachi godhe. Rasuulli karaa irraa mata kaleessa minnaa jeemne. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahi gaa arra gaa gammanne, rabbi nu haa gammachiisu, gammachuu rabbi waliin nu haa dhaabu. Takka sheekh akkan sheekni haa dhaammatu. Amma gaa akkasitti hayyee ramadaanaanis rabbi nu haa ge'u. Sheekallee gammachuun nurraa haa galchu. Insha Allah gaa muhaadaraa hanga sheekni as keessa jiru muhaadaraa takkaa guddoon nu hafe san irrattis namni dandeessan irratti hirmaattan. Sheeka jalaa hafuun hin ta'u, akkanuma fuula isaa sagaa silaa sheeka akkami galchitan jenna, irraa mari'anna akkasiimi sagaa sheeka irratti hin je'uuti, akkam jettan? Hayye, naa jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullah. Sheekni haa dhaammatu akkuma kee kanatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duba sheekha rabbiin umrii rabbi haa dheereysu. Amma Sheekh Muusaa su'aalaa eega dhufan ilma isaa Siraaj ilmaan qabaa bar hin laalle bar. Silaa beeytaa, namni ugguu biyyaa dhufe bar dura ilma fi laalee bultii isaa laalee mee ila ammaa bultii hin laale bar isheeni. Mana Siraaj hin beeku, mana ilma isaa. Hin seenne ila amma hawaasa koo jechuma jira jechuudha. Ilaa ammaan laalle seentanii sheeka. Ijoollee isaan agarree jechuudha. Ijoollee Siraaj hin laalle ilaa ammaa buruksii dhaqee isheeni. Kaalgaaritti si fida je'eniiti. Aboo gaafumaan gaddee achitti itti dhaqaan dhiisi jedhani. Nuuf fidenne dhorkine. Ilaa ammaan laalle jechuudha. Ijoollee silaanni akaakoo ta'uuf mana gartee gurbaa isaan beeku ol hin seenne. Ilaa ammaa mana hawaasaa seenu jira. Mana ummataa seenu jira. Mana keessan seenu jira. Adda addatti ilaa niin gammadee badrii sababa bira dhaqee laalee sheeyni. Bakka hunda laalee akkanatti. Mana immoo ilma isaa quban qabu jechuudha. Nuuf dhufe moo ilmaaf dhufe? Waluma kee qoyaan jechuun abbaa hawaasaatii gon isiniin jee bar isin amanuu diddan bar na jalaa hin dhageessa walleeni. Abbaa Oromootii, abbaa hawaasaatii, abbaa qeeroo ganamaatii jee dubbadhe an guyyaa osoo inni Torontoo jiruutiin dubbadhe an. Kunoo ilaa irraa quban qabu gaa ilma isaa mana ilma isaa quban qabu duuba waan asi dubbanne kana Rabbiin hojiin nu haa hiiku. Rabbi hojiin nu haa hiiku. Rabbi hojiin nu haa hiiku. Takka nu haa godhu. Ee hawaasa kana wal jala deemu Rabbi nu haa godhu. Sharrii Rabbi nurraa haa fageessu. Balaarree Rabbi nurraa haa fageessu. Waan adda nu qoodullee Rabbi nurraa haa qabu. Waan adda nu qoodullee Rabbi nurraa haa qabu. Tokkummaa bareedduu Rabbi nu haa kannu. Takkummaa iimaanaa Rabbi nu haa kannu. Takkummaa islaamummaa Rabbi nu haa kannu. Takkummaa hawaasaa Rabbi nu haa kannu. Takkummaa ummataa Rabbi nu haa kannu. Warra nutis gartee warra amma ulamaa yaani gaasheenii dirqitti nuti as dhiibu jiraa nuti akka darasaati. Darasaa hawaasa facaaftu Rabbi nun godhin. Darasaa hawaasa facaaftu Rabbi nun godhin. Darasaa ummata facaaftu Rabbi nun godhin. Darasaa ummata walii qabdu Rabbi nu haa godhu. Warra gartee waliin milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Waan sheeyni gartee jee kana hunda Rabbiin gartee hojiirratti akka oolchu Rabbi nu haa godhu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Wa salaamun alal mursaliin alhamdulillahi rabbil aalamiin. Jazakumullah sheekotii teenya imaamman masgiida lamaanii ni galatoonfanna. Sheekni keenyallee gartee umrii nuuf haa dheeratanii. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akki jeegaa inna min annaasi mafaatiihan lil khayr wa magaaliqan lisharr jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Duuba Rasuulli akkas jee namarraa nama gartee qulfii bantuu khayritu jira ka cuftuu sharrii ta'etu jira jee. Sheekha keenya Sheekh Muusaa Su'aalaa warra sanirraa rabbi nu haa godhuuti. Waan gartee jijjiiraallee gartee du'aa'umaan fixee du'aa isaanii tanarratti wassalaam haa taatu. Waqtaamuhu miskun rabbi nu haa godhu. Duuba namuutu beellama fuudhe sheekkootii qofaa miti. Sheekkootillee isinumaatutu waliin dhahallee isiniin jeegaa yeroo fudha geessan gurra jala isin dabarten beeku ani. Achi dheeyxaniiti akkana godhee akkana badaa jettanii kana bira dhuftanii badaa jettanii achitti dubbiin baddeessanii goonuu jaa jeeti beeytee beellama fuutanii jirtanii. Isaanillee gartee waliin diina gaggeessina jaanii beellama fuudhanii mire. Abbaa beellama cabse gaa silaa beellama rabbiiti akkamree warra beellama cabsoo taana. Rabbiin Yahudaa waan Qur'aana keessatti ittiin hedduu qeeqe keessa beellama fuudhanii diiguu isaaniiti. Warra beellama diige Rabbiin hin godhin. Sheekh irraan godhe. Sirrii sirrii. Suuratul Baqra jirta. Ee waan irraa godhe sheekh. Sheekhaa itti mirkaneesse gaa namni gartee duraan shakkitanillee isheen itti mirkaneesse beeka. Eegan itti farrame firmaan biraan jirti. Akkasii beekte. Waan itti qeeqaman isaan beellama fudhanii diiguudhaan beekaman isa Rabbiin hin godhin. Waan gartee beellama seenne kana hojiitti jijjiiruu alaa kitaabillaahi wa sunnati nabiyyihi warra sana irratti deemu Rabbiin haa godhu. Duuba gaa sheeka biratti dubbatuun illee waan ummaltu numa dubbannee sheekotiin illee numa dubbattee har'a sheeyni sadarkaalee nutti godhe. Sheekootiin kaajeeti warra akka kiyyaa kanallee keessa dhaabee hedduu gartee maqaa nutti godhee jechuudha. Alhamdulillahi warri as ka'ee dhaabbate sun hundinuu maqaallee ni fuudhee beellamas ni fuudhe. Maqaas ni fuudhee beellamas ni fuudhe. Maqaa ulamaa ijoos fuudheeti beellamas fuudhe. Waa lama fuutan. Waa lama fuune. Waan lamaan san warra firra beeku rabbi nu haa godhu. Duuba wanni itti aanu obboleeyyan kiyya sagantaan teenya dhumuudhaaf akkuma sheeyni jee salaata walirra salaannaa nuun jee. San boodallee gartee kitaamuhu miskun goona hiraaninis ni jira. Turtanii miree hiraannis gahe miree salaannis dhiyaateemi. Kitaamuhu miskun cuftii fi gartee dhumaan isii miskii haa taatuuti. Rabbi nu haa bareechu. Masgiida keenya kanallee gaa Edmonton kana keessa masgiida Rabbi nutti haa bitu. Aboo tana du'aa hin godhanne bar masgiida Rabbi nutti haa bitu. Ta masgiidaa tana hin jenne bar araaramneemi wal taaneemi wal jala deemna jenneemi masgiida Rabbi nutti haa bitu. Ammallee hawwan keenya kanallee khidmaa masgiida kanaa buna waan adda addaa hunda fidanii asittillee nama kaddamanii jiranii Rabbiin ijoollee isaaniitiin isaan haa kaddamu. Hawwan keenya warra jannataa Rabbi isaan haa godhu. Hawwan keenya kana gartee warra jannataa Rabbi isaan haa godhu. Hadiisa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam salaata shanan isii salaattee jaarsa isii dhageessee Rabbii isii sodaannaan isii fi hulaa jannataa jidduu kellaan hin jiru jeemi. Sheekha wani irraa gore. Akkasitti warra jannata sana Rabbi isaan haa godhu. Salaata shananii fi jaarsas dhaga'anii jannata seenanii kanas Rabbi isaan haa beeksisu. Jaarsas jaarsa gaarii Rabbi haa godhu. Akka Rasuulaa ka gartee warra gartee warra isaatiif sallallahu alaihi wasallam warra isaatiif garaa laafu Rabbi haa godhu. Warra rahmataa nu haa godhu. Nu haa qajeelchu boo. Numa kanaan mataa jabaataa nu haa qajeelchu boo. Ha? Rabbi nu haa qajeelchu. Waalaa zaalika beeqi subhaana rabbikaadha. Yoo sheek Jamaal dhaamsa qabaate ayyee maati. Naam. Dura garuu isaa jeesifin kana qoy. Wanni jechuu barbaade. Araaramne araaramtan jum'aa adeemu kana sheeyni asii rumaayin asii masgiida san dhaqee haa salaachisu. Yaada kiyya. Ammoo masgiida sanii as dhufee haa salaachisu. Allahu akbar. Allahu akbar. Ayyee naam. Ati hoo? Naam. Kiraanni si dhiyaate garuu. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتهى انتهى انتهى. Oma gabaabduu lafaa ka'e, gammachuma lafaa ka'e. Namni yoo gadde beekaa lafaan ka'u, yoo gammade lafaa ka'a. Nu amma ummata keenya, ummata Oromoo, ummata Islaamaa, biyya teenya keessatti gabrummaa lama keessa turre. Gabrummaa Oromummaa keessa turre, gabrummaa Islaamummaa ummata Islaamaa guutuu waliin biyyattii san keessatti dhaalamne, warra biyya hin qabnee fi warra abbaa hin qabne taane. Rabbiin dhugaa nu haa taasisu. Rabbi dhugaa nu haa taasisu. Sifa itti nu haa godhu. Manguddoota teenna otoo jiran Rabbiin irratti nu garsiise. Akka manguddoon isaan fakkaattu ka waggaa 50 barsiisan yoo isaanii fi Sheekh Yusuf Ciroo taate malee uummata Oromoo keessa ni jira jedhee hin tilmaamu. Jara lamaa qofa Rabbiin nu qabachiise. Jara lamaa qofa ammallee aalimman as dura dabritetti yoo duniyaa tanarraallee deeman wasiyaa akka nama wasiyaa dhaammatuu fuudhanii deemaa ni jiran. Uummanni Oromoo kaga umrii ganna haganaa keessa ture. Aalimni aalima isaatiin hukmi godhatuuf, aalima isaatiin biyya bulfatu waggaa 183, akka Oromootitti 87 keessa jirra. Arganne jechuu ni dandeenya. Akka Islaama Itoophiyaatitti inumaan arganne, haga Najjaashiin biraa dabre. Bara kana arganne. Rabbi sifaa nu haa godhu. Mee lamman tana Rabbi nu keessa haa tursiisu. Mee ammallee waan isaan facaasan kana, diinii isaan facaasan, haqa facaasan hin beeknu, abaabayyutti dabaree jira diiniin isaanii. Shahamattuudhaa kan hin dabraniifi isaan sadiin kuni warra waggaa 50moota ol barsiisaa jiran isaantu ofi dubbise malee. Namni waggaa 50 ol barsiise, namni ilmi waggaa 50 hadha ilma meeqa qaba? Aalama addunyaa tana keessa ilmiin isaanii facaateerti, facaafatanii jiran. Isaan waan dalagatan argatanii jiran, nuti yoo hongoo keessa jiraanne malee irraa fudhachuu dadhabne. Ammoo waan isaan kalee nu barsiisan san aalimman teenya irraa dhaalaarti yoo jennu, akka amma jirru kana jirra. Obboleeyyuu tiyeetanan irraa na kaasa. Dhaattuu isaanii Rabbiin nu haa taasisu, bakka isaanii Rabbi nu haa buusu aalimman teenya sana. Ilmaan teenya ilmaan isaan irraa dhaatu Rabbi nu haa taasisu. Daraaraa isaan facaafatan kana abboo isaan muuxataa deeman. Mee namni kun adda waggaa 50 barsiisanii umriin isaanii adda yoo meeqa jenne, namni waggaa 90 80 oli, nama waggaa 70 yookaan 60 ani anas namni facaasa fakkaataadha muuxataa deeman. Sheekh Yusuf akkas dheengadda jatiyaan dhaqee arge, mucaa daa'ima fakkaatan. Har'a meeqa jettan jennaan, waggaa umrummaan isaan barsiisanuu gara waggaa 60 jala himan. Mucaa daa'ima fakkaatan. Rabbiin akkana isaan muuxachiise. Abbaa warra isaan irraa dhaalu Rabbi aalimman teenya tana Rabbi nu haa taasisu. Nu amma ani wanni lafaa ka'eefi maala gaalaa kana keessatti masjida tokkicha ijaarachuu dadhabu. Kaalgaarii dheengadda bar maqaallee irraa nuyyuu dheengadda sheekichi. Jarri kun as maayii isaa dhufe bar, maayii isaanii dhufe, asuma dhufe, asirraa deeme. Masgiida ijaaree hadha masgiida bitatanii maqaa qaban. Nu isaan dura dhaabbannee maqaa dhabne, rabbiifillee namaafillee. Mana namaa kana aalimni hagana geennu, ummanni hagana ga'u, mana kiraa keessa teennee kirma kafalla. Badaan batee oduu walitti deebiftanii isinummaa masaanuu hin taane, dhiiga tokko, foon tokko, ilma abbaa tokkoo. Rabbii jedhaa masgiiduma tokko shanuu bitaa. Rabbii jedhaa horii kana waliin naqaa. Nu homaa harkatti hin qabnu. Masgiiduma tokko nuu bitaa, duniyaan teenna ni geetti. Mana kiraa keessaa nu baasa. Ilmaan teenna mana agartaniitiin akka kaleedheen gadda madrasaa isinitti kireessina, madrasaa mana tolaa itti arganna jetta. Abboon ufii kennayyuu kennatuu qabdeenna balaan bateen. Maal yoo sadaqanne nuti masgiida tokko ijaarree, madrasaa tokko ijaarree, sabni biraa iddoo keessatti baratu, ilmiin tanuma faca'a. Ilmi ambatanaa biyyatti hin deebifu. Ilmi ambatanaa haa baallu, irraa haa buunu, irraa nu fuusisaa isinin jedha. Antanuman lafaa na kaase. Yoo horiin keenna masgiida lamaadhiif akkaawuntii hambaa keessa keettanii achitti hambi ittiin naqabattu, masgiida tokko nu bituu hin dabaltu. Yoo hafe irratti nurratti dabala. Yoo nu masgiidni tokko bitannee nu hanqate, nama keenya laalaa irratti nu dabala. Yoo kaani akkaawuntiin kun maqaa wayititti fudhatta, masgiida Jaarsoo, masgiida ebalu, masgiida Arsii, amma sadaffaa Arsiillee adda baafanna, addatti barbaadanna. Abboo masgiida tokko sharabbii jala magaalaa kana keessa nu bita. Yoo isin lamaan dhugaa isin hima, abbateen jala sheennillee fudhatee haa galuun. Yoo shee Abdul Maalikiiti, shee Abdii Huseen nama tokkocha baate, nu masgiida bitatu hin dadhabnu. Jaras nama lama ta'e, akkuma dhaabataan nama lama taate, yaadaanillee nama lama taate, nama tokko shanuu haa taatu isin jira. Yoo Ramadaana baranaa fi miti, Ramadaana waggaa kanaa masgiida tokkocha keessa nu salaachisuu baattan, rabbii fi isaan illee fudhatanii fuuldura rabbiitti isin hin haalitan. Allahu Akbar, jazakallah Sheekh Ibrahim, ergaa bareedaa nu dabarsanii. Insha Allah masgiida ni bitanna boo, ni bitanna moo hin bitannu? Aboo rabbiitu qabaa, ni bitanna moo hin bitannu? Aboo rabbi nu haa bitu. Haaya, amma Bituun naman dhibu, akkatti bitatanii nama dhiba malee bituun naman dhibu. Amma akka je'an bar, jarri lamaan aannanii gurduu taanaan bitame. Masgiidni bitame jedhan. Akkas jedhanii. Ee, karaan gabaabaan kanaa bar. Karaa gabaabaa kun. Maallaqni ummatuma kana harkaa qaba. Akkas. Nuti duba aannanii gurrumaan taane. Ni taana. Aannanii gurruu ta'uu qaban. Ni taana. Waan akkas taateef hin bitannu himi, aannanii gurruun taanu jiin. Aananii gurruun taanu. Lakki, isaanuma lamaan hin Jara lamaan kana. Haye, aya, jara keenya. Amma niyyaa tollaati. Ana inda zanni abdii biyyeeti. Aboo tokko taanee masgiida ni bitanna moo hin bitannu? Sheekootii sanallee giddiin tokko ni goona moo hin goonu? Haaya, taane gaa'ii arraan tana dubbii nu dhumte. Amma gaalaal Sheekh Musaa birattillee hin dubbannu, haasawa hedduun dheereessinu. Du'a illee sheekni nu godhe nu haa qeebalu. Sheekha keenyallee rabbi nu haa tursiisu. Amma wanni itti aanu akka ishaa illeen akka gaaritti nu geessu. Sheekni haasaa mammachi duraan kaasirratti yoo gaafii qabaatan. Gaafii yoo qabaate. Ee, sheekni. Akkaan hin jirru mee dhaabbu sheek. Akkaan jee. Anas ni qaba, anas ni qaba. Si deebisa, asuma keessatti deebisa. Maasha Allah, wahirraa laalgaa dhugaan dhuftee wanni beekaniin, araaramti dhuftee wanni beekaniin, namuu dubbiin ni sossoofte. Waan dabre galaanne haa fuudhu. Waan dabre galaanne haa fuudhu. Waan dabree fi waan ganaa yoo waliin laala, waan ganaatii irra hoddu wanni dabre xiqqaa, nama jiruu wal bada. Waan dabre galaanni nurraa haa fuudhu. Amma dhiyeenya kana masjida Sheekh Abdulkariim hogguu jirru, Sheekh Abdii Husseeniin nu sakachiise. Har'aa Sheekh Abdulkariimiin nu sakachiisuu ta'a. Sheekh Abdulmaalik. Sheekh Abdumaaliki nu sakachiisuu ta'a. Kunoo jarri aannanii gur'uu tahan. Hulii waan feetan hunda egaa ni dandeeysanii. Mee warri haa jaruma lamaan kanaatiitu hijaara nu ta'e warri jiru. Ammoo gaa waan hin jirre waliinis hin jedhanii beekaa. Yoo jarri lamaan adda tahuun hijaara isinit taate, masjida bituurraa, kheyrii dalaguurraa, jarri kunoo aannanii gurruu ta'e. Jaarsa harreerra kaayi waan himatu haa dhabu. Rooba edoon roobne galaana maysi jaanii amma tolte moo akkami? Isinummaan bakkaan dhabamina. Amma wanni niin isiniin jiru gabaabsee, gaafii amma haasawa kana keessaa gaafii namni qabu ni gaafattan, inshaa Allah waan dandeenyu deebisaa goona, waan dadhabnees Rabbitti afannaa. Haya, amma tana goolamneemi, goolamne. Gaafii diinaatiin kutiyaa. Ee, gaafii diinaati. Hayyee, sheeyni waan isinin jee hawwanillee ni dhageeysaniimi. Yoo gaafii qabaattan, gaafii isin dhibde jajjabduu, isinillee ni katabattanii yookaan gartee isinirraa dhaggeeffanna. Warri dhiiraa kunis gaafii ka qabdan yoo jiraattan, gaafii garii isinirraa fuunee fatwaa isiniif goonaa jedhanii, itti fayyadamaa carraa. Haya. Ee, amma salaanii nuu geessu, amma ishaayin geessu. Eh? Eegaa mushaaf hawuma salaayis kaa'e. Gaafiin takkaffaa, biyyi tun akkuma isin gartan kana Ishaayii duraayis hin deemina. Biyyi tun akka isin gartan kana namni mana bitachuu hin danda'u, manni isaa baala qaali. Inni haa gaafatu, isheen irra deebi'aa. No. Bismillah, inshallah. Gaafii manaatiin gaafachuu deema. Akkasi gurra qabaadha. Personally akkaan yaade, inshallah. Sheekhaa deebisaatti kannaa, sheekha, biyya tanatti manni isaa baala qaaliidha. Bitachuudhaaf ni jabaatti. Akkasuma ammaas namni family guddoo qabu mana kiraa apartmentii kanan kireessaniif housingii jedhanii mana gartee gurguddaa sadii afur of keessaa qabu niin kireeffadha hoo jees, gatiin isaa hedduu qaali. Ulamaa'iin garii waan sanirra dhaabbatanii baabu saddi daraa'is ni jedhanii, akkasuma tubi'ul maqduraatis ni jedhan isaanii. Maal jedhan jette? Ulamaa'iin gari gari North Ameerikaa kanatti waan kanarra dhaabbatanii, namni ilmaan itti heddummaatee sababa saniif mana kireessuu fi gartee uummanni kun dide faan rakkoo irraa kan dhufe, mana tokko ummata gartee baankii kana gargaarsifatee bitachuu ni dandeeya, san rakkootu itti fideehii jaaniiti fatwaa godhan. Ulamaa'iin gariitis lakkii, ribaan ribumaayii jaaniiti didanii. Waan kana mee bal'isaati ilaala, akkasitti mee fatwaa nu godha, insha Allahu taala. Isinii galee mee, jamaata keenya? Sheekha, isinii galee? Nu galee, sheeyni immoo haa qaccalloo waan tana silaa if duratti itti himtanii keessa munaasabaa godhee guyyaa ramadaa wanni irratti waan kana keessan beekan sheeyni hedduu waan biyya tanaa waan hin beekne. Laal, ulamaa'iin biraatu warra fatwaa akka isaanii, amma isaan dhagaya, muftii federaalaati, muftii federaala Itoophiyaati. Akkasumatti federaala gartee Su'uudiidhaa waan akkanaa gaafataniiti, ulamaa uummatee isan ta biyya Ameerikaa gaafadhaa jedhanii isin deebisanii jechuudha. Sheeyni amma waan kanarraa maal beeka? Egaa kanaafuu dhiisuma agartee waa'ee Ramadaanaa, waa'ee biraa yoo gaafanne bareeda. Ummata mikir beetii Su'uudiitu gartee ulamaa gartee North Ameerikaa gaafadhaa jedhanii jechuudha. Waan kanarraa waan hin jennu. Kanaafuu waan kana baaba gartee waan inni godhuun goonu dhiisnee waan biraa gaafatan. Ayyee, inshallah. Sheekhumaaf salaamni illee bareeda. Ee sheekh. Riba, baankii ribaa fi ribaadha. Ammoo waa'ee ribaa himaa. Amma akkaan je dhageeysanii yoo ulamaan Su'uudii ulamuma Ameerikaa gaafadhe jette, an akkaan akkas jiru akkaan hin jenne. Maaliif beeytanii taakka ja'a? Ammaasi akkumaan ani seeneetuuhu dubbiin akki jettu ka akkuma wanni hundumaa hun dubbatamneen isinirraa is harka eegaanii fi akka dubbatamteen fedhamne maalirraa na gaafattanii hure? Akka warra Su'uudii juu hoo maaliif beeytan? Haaya, mee tan akkanuma biraa hunnu eegaa mee sanatti walitti deebinaa jechuu kiyya. Haaya, ammaas gaafii biraa. Gaafiin biraa jira namni qabu. Sheekh, gaaffii Nama bitaachana baasuuf jalaan dhage'u. Ee, diin bitaachaa mi mirga haa yaabbaleeyso. Gaaffii eda ta bakkaan nun gahin takka hafe, waa'ee salaataa sana san bakkaan nun gaya. Lakkii, haa waan kanaa hafee jaatuma haa gaafadha. Ee, Sheekh Qaasim. Nama suyuu tokko irraa bakka duraa keessatti. Hahaa. Gara boodaa yaadate. Waa lama, deebisaa lama haniin je. Imma maa baadal matruuki falawuni jalumaa eegala haniin je. Ammoo Useymiinii biratti salaata mulaffaqaataa haniin je. Yaadattani? Ee, sani. Namni tokko ka'ee sujuu yoonii fi raka'aa tokko keessa sujuuda irraanfate. Waan qabu dubbadhaa. Namni tokko ka'ee yoo raka'aa tokkorraa sujuuda irraanfate, takkaawuu raka'aa irraanfate, wanni waan sun booda bilaashii, salaata bakkumarraa irraanfate suni deebi'aan jeemi. هكذا يقول الجمهور والفقهاء. Kuni ni gala. Amma haateessa rakaa duraatirra sujuuda tokko yoo irraanfatte, takkaa'uu rakaa tokko, ruku'a tokko yoo irraanfatte, bakkumarraa irraanfatte suni deebiteetuma waan bakkatti yaadattee fi waan irraanfi idduu kana bilaash goote achumaa ooffattaa jechu. Kun ni gala. بدون تسليم. Maan salaammatan sa'e kan salaata keessa jira. Amma ka'eemma rakaa duraatirraa sujuuda tokko haa irraanfatu, takkaa immoo ruku'a haa irraanfatu, isaan salaata fixe haa yaadatu, akkam taha? Rakaan sadaffaatiis bada, lammaffaaniis bada, sadaffaaniis bada. Kaduraatirraa wanni jiru faatihaa fi ruku'aa jira. Gu sujuuda irraanfate, yoo ruku'a irraanfate immoo dhaabbatuma faatihumaa jira. Akkam taha? Ka'eetuma Allahu akbar jee, waladaalliin aamiin, bakka suni deebi'ee jilba qabatee achumaa salaatatti oofa. Yoggu salaata fixe, attayyaata fixe, sujuuda lama saawii.